jettee jirti ammallee bubbuun sagantaa qopheessee mana keessa shaashambaa godhee habaaboo bitee waan baay'ee qopheessetti ishee eegishee mataa dha'achuudha kan isheen deemte. Maaliif akka sodaate garuu bubbuun wayini walaachuu. Hai. በጣም ተከባዴዳኒ ሃይሜን አማዩ እንተረጋጋን ቹዳ ዋን ተቆዩ ሃይሜን አማዩ ዋን ተቆዩ ዋን ተሸን ተረጋጋቴ እንጅሩ ጀቹዳና አማሌ ሚራኬ ሰዳካን ሸን ጅርቱ አማሌ አልቴ ቱዳካን ሸን ጅርቱ ቡቡኒ ከሌሳ አኩማ ዊዲዮስኒ ቀበዴ ዱፌ ናቲት ዋሜ ዱፌ ሲኒ ገሌ ናቲት ዋሜ በቃ ካራራማን ዋን ሁንደት ሂሜ ቱሬ just ishee garuu manaa hin ba'u jette manaa hin ba'u garuu araara waan jedhamu isa wajjin jiraachuun barbaadu bakka naga'eera lafan kaleessa miidhame har'asitti deebi'eedha miidhamuun barbaadu kaleessa baay'ee miidhame har'asitti miidhame har'as deebi'ee miidhamuun barbaadu jette kaleessa miidhameera har'a lafan kaleessa miidhame sanatti deebi'uu silan barbaannee fi lafa sanaa fagaachuun barbaadaa jette jechuudha. Haymin bakka tafsaasa dhumaa kutatte natti fakkaataana ani akka haymin bubbuu raabdii kutatte yooman bare beetan yerootti isheen manu gaafa ishee viidiyoo sa dhumaa sana waamte fidde waan jirutti himte sanan akka isheen abdiirraa kutatte bareechuudhaana bubbuun garuu waan hunda sirreessee waan hunda qopheessee abdii kutadheen ture obsallee dhabeetan ture naatiin garuu waan baay'een haasofsiisee akkanani jabaadhu akkanani abdii godhadhu akkanani bakka obse waan hunda danda'e ishee dhaggeeffadhu na godhee ture jedhe jechuudhaana waan kana hundumaan kana kaffaluu jaaladheetanii miti jedhe ilaalaa sinii galee ani waan kana hundumaa kana kaffalaatii jiru jaalala ishiitiif jedhee malee waan biraadhaaf miti isheen garuu isheettis hin faraduu jedheera jechuudha dhugaa dubbachuu fi ani isheettis faraduu hin danda'u sababiin isaa ani kophaa ko furuudha jedheetan kana hundumaa godhee isheen immoo miiran taane keessa galtee homaa gochuu hin danda'u jedheena sagantaa manatti qopheessee habaaboo bitee fi waan meeqa godheetu eegechuudha isheen mataa dhaachuudhaan garuu ishee yeroo dhufteettu habaabichoyyuu harkaa fuutee caccabsite jechuudha. Habaaboon anaa fi habaaboon kuni homaa tokko wal naa godhuu hin qabu jettee jirte jechuudha. Homaa tokko wanti inni naa godhuun jiru wanta har'a mul'ate boru goguudha ana kanaan nan tilmaamiini jettee jirti. Ani dhiifama sii godheera. Mikinaatuun ani waan baay'ee si wajjiniin dabarsee hamaas gaariis gammachuus gaddas waan baay'een si wajjiniin dabarsee waan ta'eef sitti qabamuu hin danda'u. Si muufachiisuus hin danda'u garuu immoo jireenya kee keessa jiraachuudhaan danda'u jettee jirte jechuudha. Jireenya kee keessa jiraachuu hin danda'u dhiifama sii godheera garuu anaaf ati wajjin deebinee jiraachuu hin dandeenyu tasumaa jette. Isa naatiin kaleessa akkasiif godheef akkas taata taanaan isa kaleessa naatiin si gorseef akkas taata taanaan waan baay'eetu si hafeettiin jette miila fanaa dhiqe kaasaaf taanaan nyaata faa qopheessi ila bakka miiran taane keessa galtee jirti haymiin miiran taane yaa waaqayyo ati obsaan qabiiti burukeedha obsa kenniiti kana keessa baasi malee baxaamitti kabbaadiidha miiran taane keessa galtee jirti isanni si makareef isanni sitti meefidha akkas goote taanaani isanni sitti mee hundummaa isaa guuti kaayyuuttiin jettee jirti ani jette rakkinatti hin guddadhe waan baay'ee argeera hamaas gaariis waan baay'ee dabarseera gaddas gammachuus waan baay'ee dabarsee waan an jiruu fi ani jette waan baay'ee hubadheera waan baay'ee si caala sadhiiraatti ani waan baay'ee adda baafadheera jette jechuudha waan baay'ee adda baafadheera gaddas gammachuus hamminas tolaas
kana fuulduratti waan dhufus waan narra darbes ani hunda isaayyuu danda'ee baachuudhaa fi ani waan baay'ee nama danda'atee damdamatee dhufee as ga'eedha waan ta'eef nama waan baay'ee damdamatee dhufee as ga'eedha waan ta'eef kun anaan homaa natti hin fakkaatu. Ati garuu guyyaa hundumaa gorfamuu barbaadda. Guyyaa hundumaa akka namni tooratti si deebisu barbaadda. Murtoon ati murteessitu guyyaa hundumaa waan na gammachiisu miti waan anaan na miidhuudha maleeyyuu jettee jirte jechuudha. Habaaboollee sanni kenneef harkaa fuutee kukkuttee gatte jechuudha. Harkaa fuuteetu kukkuttee gatte. Anaaf kun habaaboon kee homaa naaf hin godhu. Habaaboo keen kuni laphee gosa cabee naaf deebisuu hin danda'u ittiin jettee jirte jechuudha. Laphee gosa cabee naa deebisuudhaan danda'u habaaboon kee. Waan har'a mul'ate boru baduudha waan ta'eef homaa ittiin hin godhu habaaboo kana. Ani nagaadhaan jireenya kee keessaa ba'an jedhee nagaadhaan jireenya kee keessaa ba'uun barbaada. Sittiin qabamne dhiifama sii godheera garuu immoo si faana jiraachuu hin danda'u. Borus akkasuma namiita waan ta'eef jette. Bakka abdiirraa kutattee jirtinna baay'ee cabee jira lapheen bubu'aan akkamitti akka walitti araarsan ayidoonno ani hin beeku. Obsuma siifaa kennu buruukee ani hin beeku. Buruukeen baay'ee gaddee jira jechuudha. Harkatti gattee deemtee wayinii kees hin fedhu dhugaatii kees minaamnii kees hin fedhu jettee jirti waan ta'eef obsuma siifaa kennu obsaaf qabatteettiin mucaa kana ofitti deebifattu ani hin beeku dhugaa rabbii. Yeroo tokko dafanii murteessuu waan hin taane keessa nama buusaanii duruma jedheeni ture jechuudha. Haimeen miila narraa baanaanii ittiin deebitu abadan jedhee sodaadheef hin ture gaafanni wantiin haa deebitu ittiin maanno maqaashittuu iyyuu mucaashee qabatte mana keenyatti haa galtu gaafannedhe miila nasheenirraa adda baanaan hin deebitu jedheen ture argitaniitu viidiyoo hojjedheen ture. Diddee jirti jaalala gidduu keessanitti haa buusomaa gochuun hin danda'amuuni. Akkam jirtu hordoftoota Caaltuu YouTube nagaa keessanii nagaadha galata waaqayyoo isinillee baga nagaa keessan taatanii warri mana kanaaf faamilii taatanii akkasuma immoo warri haaraan hordofaa jirtanii subscribe like godhaati faamilii keenya nuuf taasiniin jedha qima moochee isiniin jaaladha baay'ee nagaa naa bula.